Waan Rabbi sitti murteesse malee namni omaa si godhuu hin danda'u. Mootii tokkotu ture warra nu dura darbe kana keessa gabroota hedduuf jalaa qaba. Keessummoota hedduutu biyya garagaraarraa itti dhufe. Osoo keessummaa wajji taa'uu yeroon laaqanaa geette. Gabroota isaa keessaa namni muraasni gariin maraqa nyaataa qabatee, gariin nyaata namaa kekkenna. Tokko osoo maraqa harkatti qabatee jala deemu xiqqo gufatee mootitti maraqa cobse. Mootichi aaree gubatee, namni marti gara mootii ilaalaa jira. Murtii tokko dabarse. "Uqtuluuh, nama kana ajjeesaa," jedhe. Gabrichi kun akka malee rifatee, yoo waan aganaatiif ajjeesaa jedhan ka beekaa itti hin naqin, mee beekumaan itti naqee haa du'u jedhee waan harkaa qabu hunda itti naqe. Dubbiin ta duriin darana dhufte. Mootichi aga dura aaruu miti, san darana aaree dubbatuu dadhabe. Waan godhu dhabnaan ummanni mootitti deemee huccuu isaa irraa dhiqaa, uffata biraa itti godhanii, isarraa tottolchanii huccuu biraa itti godhanii, yoo inni as deebi'u mootichi waan gabricha kana ajjeesan se'a. Gabrichi dhaabbateetuma laala. Gabrichi asuma dhaabbata. "Edaan duune maa akkana na goota?" jedhee amma gaafate, aariin irraa galtee. Jennaan gabrichi, "Gurruma keessan isinii eeguudhaafi," jedheen. "Yoo ani tasa xiqquma isinitti cobse saniif ajjeesa jettu san, maali mootichi akkana zaalimaa siin jedhani? Akka maqaan sin banneef guutuu sitti naqee maaliif ajjeesan yoo jedhan, isatu waa balleesse haa jedhanii fi maqaa keessan isinii eeguufi," jedheen. "Qulta qawlan jamiilaa, laakinnaka facalta ficlan qabiihaa," jedheen. "Jecha gaarii dubbatte, immoo gocha badaa dalayde. Namni gocha akkasii dalage hin jiraatu. Namni jecha akkasii dubbate hin ajjeefamu. Gocha ati narratti raawwatte caala waan ati naa yaaddettu irra guddaadha. Ati bilisa," jedhee gadi dhiise. Waan Rabbi sitti murteesse malee namni homaa si godhuu hin danda'u. Yoo humna qabaattes, Rabbi narra humna qabatu jira jedhi yaadi. Yoo mokkorri tokko sitti bu'e hin rifatin.